بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Hiika Suuratul Muddassir jecha jechaan. Akkuma beeknutti gaa suuraan tuni suuraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbi tahuu isaa mirkaneessiterraahi, ta gaafa inni gaara Hiraa keessa osoo jiruu gizee samii keessa ol laalee Jibriil arkee sodaate galee mammaratee ciise. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Duuba Rabbiin maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa waa'ee sanirraa? Yaa ayyuhal muddathir, yaa isaa mammaratee ciisu, qum ka'iitii, fa'anzir dinniinii ummatu Qureesh ka shirkii irra jiran kana, wa rabbaka Rabbii kee, fakabbir guddisii, wa thiyaabaka wayaa teetiis takka huccuu teetiis, faxahhir qulqulleeysii, warrujza sanama takka waan Rabbii asitti namni tolfatee gabbaru, fahjur irraa fagaadhu, walaa tamnun waa xiqqo hin kannin namaaf, tastakthir heddummeeffachuudhaaf, hedduu namarraa fudhachuudhaaf waa xiqqo namaan kenninii, walirabbika Rabbii keetiif, fasbir obsii, ajaja Rabbii keetirratti obsii. Fa'idaa hoggaa, nuqira afuufame, finnaaquur garrii lammaffaa keessatti, hoggaa garrii lammaffaa afuufamtee jechuudha, fadhaalika suni, yawma idin guyyaadha, guyyaa qiyaamaa, yawmu guyyaa, casiir guyyaa jaba, calal kaafiriina kaafira irratti, gayru yasiir laafaa miti, akkaani ummata kuffaara irratti jabaadha. Dharnii na dhiisi, waman khalaqtu fi kaniin an isa uume, waxiidan kophaa isaa. Suni Waliid ilma Mugiiraatii jechuu, tokkoo kaafira takkaa mushrika Qureesh. Wajacaltu kaniin taasise takkaa godhe, lahu isaaf, maalan horii, mamduudaa horii bal'ifamaa, horii hedduu kaniin godheef, wabaniina ammallee ilmaan dhiiraa kaniin hedduu kenneef, shuhuudan ka bakka inni dhaqu hunda isaanilleen dhufan dhufanii isa cinaa dhaabbatan, wamahattu kaniin bal'iseef, lahu isaaf, tamhiidaa bal'isinsa horii adda addaa hundatti kennee jechuu. Thumma eegasii, yaxma'u ni kajeela, an aziid akkaan an isaaf dabalu takka akkaan isaaf ida'u kajeelaa. Kallaa lakkii, dubbiin akka inni seewu sanii miti, innahu inni, kaana tahee jira, li'aayaatinaa aayatoowwan keenyaaf, caniidaa faalleeysaa, didaa, ka aayata Rabbiitti hin dhugoomsine akkas ture. Sa'urhiquhu ganaan isa dirqaa, sacuudaa gaara jahannam keessa jiru ol korutti. Innahu inni, fakkara ni xiinxale takka gadi laale, waan silaa rasuulaa fi Qur'aana arrabsuu barbaaduudhaaf, waqaddara ni likkeeffate takka ni qopheeffate waan rasuulaa fi Qur'aana ittiin arrabsu. Faqutila abaarame, rahmata Rabbii irraa fagaate, keyfa akkamitti, qaddara likkeeffate waan rasuulaa fi Qur'aanaan arrabsu. Thumma eegasii, qutila abaarame, rahmata Rabbii irraa fagaate, keyfa akkamitti, qaddara likkeeffate waan Qur'aanaa fi rasuulaan arrabsu. Thumma eegasii, nadara gadi laale, itti yaade. Thumma eegasii, cabasa fuula guure, wabasara fuullisaa ni jijjiirame. Thumma eegasii, adbara garagalee Haqarraa wastakbara boone. Faqaala ni je'e, in haadhaa bar kun hin taane qur'aana baanaa illaa yo tahe malee sixrun falfala yu'thar ka odeeyfamu. In haadhaa kun hin taane illaa yo tahe malee qawlu jecha albashar, qur'aanni kuni jechuma namni useef irraa odeessu malee waan biraan taane, jecha rabbiin taane je'eeti dhugoomsuu didee jechuurraa boone. Duuba rabbiin maal jedha subhaanahu wa ta'aalaa? Sa'usliihi isaan seensisa, takka isaan naqa, saqar, ibidda saqar je'amtuun isa seensisa. Wamaa adraaka, maaltu si beeksise yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maa saqar, waan saqar taate maaltu si beeksise? Nuti si beeksisa, dhageeffadhu. Laa tubqii hin hambiftu, walaa tadhar hin lakkiftu, waan isii keessa darban waa takka illee hin hambiftu. Lawwaaxatun gubduudha takkaa jijjiirtuudha, lilbashar coraa takkaa kal'oo namaa. Calayhaa isii irratti tahe, saqar tanarratti, 19 maleykaa 19 tu isii irratti tahee ka rabbiin isitti godhee jechuu. Wamaa jacalnaa nuti waan taasifne, asxaaba eeyduu takkaa zabanyaa, annaar ibiddaa, eeyduu ibiddaa tanan taasifne illaa yo tahe malee malaa'ikatan maleykaa malee. Wamaa jacalnaa waan taasifne ciddatahum lakkoysa isaanii 19n kana illaa yo tahe malee fitnatan mokkorriidhaaf goone, lilladhiina isaanowwan kafaruu warra rabbitti kafareef, liyastayqina ammallee wanni gooneefi akka dhugoomsuufi, alladhiina isaanowwan uutul kitaaba warri kitaabni kennameef yahudaa fi nasaaraan akka dhugoomsaniifi. Maaliif? Kitaaba isaanii keessa jira 19n kuni. Wayazdaada ammallee akka ida'ataniifi alladhiina isaanowwan aamanuu warri amane muslimaa jechuudha, iimaanan akka iimaana ida'ataniifi. Maaliif? Kitaaba gartee nu duraa keessa jira ja'anii isaanis beekanii akka iimaana ida'ataniifi. Walaa yartaaba akka hin shakkineefi takka akka hin bir'anneefi alladhiina isaanowwan uutul kitaaba warri kitaabni kennameefi yahudaa fi nasaaraa fi walmu'minuuna warri mu'minaalleen akka hin shakkineefi. Waliyaquula ammallee akka ja'aniifi alladhiina isaanowwan fi quluubihim onneewwan isaanii keessatti tahe maradun dhukkubni, sun ummata munaafiqaati jechuudha, walkaafiruuna ammallee ummanni kaafirri akka ja'aniifi, maadhaa maali araada allaahu rabbiin fedhe, bihaadhaa kanatti, mathalan fakkii tanatti maaluma rabbiin itti fedhe akka ja'aniifi. Maaliif? Waan rabbii fi rasuulaa fi qur'aanaas hin dhugoomsineef jecha. Kadhaalika akkanatti yudillu allaahu rabbiin jallisa, man nama, yashaa'u inni fedhe, wayahdii ammallee qaceelcha, man nama, yashaa'u rabbiin fedhe. Wamaa yaclamu waa hin beeku, junuuda waraana, rabbika rabbii keetii, loltuu rabbii keetii hin beeku, illaa yoo tahe malee huwa rabbi malee namni tokkolleen hin beeku. Wamaa hiya isiin hin taane saqartuni ibiddutuni illaa yoo taate malee dhikraa gorsa, lilbashar ilma namaatiif. Kallaa lakkii dubbiin akkasii miti, walqamari ji'aaniin kakadha, walleeyli ammallee halkaniiniin kakadha, idh hoggaa, adbara hoggaa achi garagale, hoggaa halkan dhumu jiru jechuudha, wassubxi ammallee ganamaaniin kakadha. Idhaa hoggaa asfara daalachoome, hoggaa ife jechuudha. Saniinin kakadhaa. Innahaa isiin tuni saqartuni la ixdaa tokkoo alkubar musiibaa takkaa balaa gurguddooti, tokkoo balaa gurguddooti. Nadhiiran isiin tun egaa dinniina lilbashar ilma namaatiif. Liman shaa'a namni fedhe minkum isinirraa an yataqaddama if dura deemuu namni fedhe, khayrii dalagee rabbi isaa tole je'ee gaarii dalagee hamtuu irraa fagaatee if dura deemuu fedhu if duratti haa deemuu. Aw yata'akhar takkaa namni rabbiif butamuu didee badii dalagee if boodatti aanuu barbaadus haa aanuu. Kullu cufti nafsin lubbuutuu bimaa kasabat waan carraaqqattetti takkaa waan dalagattetti rahiina qabamtuudha. Illaa yo tahe malee ashaaba warra alyamiin warra mirgaa yo tahe malee, suni warra jannataati jechuudha. Fi jannaatin awroowwan keessatti tahanii yatasaa'aluun wal gaafatanii. Eenyurraa wal gaafatan? Anil mujrimiin ummata kaafiraa babbadaa isaanirraa wal gaafatanii jannata keessa haala jiraniin jechuu. Warri jannataa kanuma gartee ummata mujrimaa kana ibidda keessattis arkan jechuu. Duuba isaanumaanuu dubbatan jechuu warra ibiddaa kanaan maal ja'aniini? Maa salakakum maaltu isin seensise, maaltu isin naqe fi saqar saqar keessa, ibidda saqar jedhamtu tana keessa? Qaaluu ni ja'an warri babbadaan suni lam naku bar nuti hin turre takkaan taane minal musalliin addunyaa keessa gaafa jirru warra salaaturraan taane. Walam naku ammallee nuti hin taane nuxcimu ka nyaachifnu hin taane almiskiin hiyyeessa miskiina ka nyaachifnuus hin turre. Wakunnaa nuti ni turre nakhuudu ka sesseennu haasawoo babbadaa jecha babbadatti ka sesseennu turre ma'al khaa'idiin warra haasawoo babbadaa rabbiin jaalanne keessa sesseenu ka haasawu sanumaa wajjiin turre. Wakunnaa nuti ni turre nukadhibu kijibsiisuu turre biyawmi guyyatti addiin guyyaa qiyaamaa guyyaa galataa kijibsiisuu turre hattaa hanga ataanaa nutti dhufetti alyaqiin duuti hanga duuti nutti dhuftu haaluma babbadaa sanirra turre ja'an. Famaa tanfacuhum isaan hin fayyaddu takkaa bu'aa takkallee hin qabduufi shafaacatu magantaan ashaaficiin warra magantaa namaa seenuu rabbi duratti. Famaa lahum maaltu isaaniif tahe ani tadhkirati ka isaan gorsarraa qur'aanarraa mucridiin ka irraa garagalan maalumaatu isaaniif tahe? Ka'annahum haalli isaanii akka waan xumurun harroowwan harree diidaa tagaaraa mustanfira baqachiifamtuu kataateeti farrat ka baqatte min qaswara leencarraa qeerensarraa takka bineensa gaaraarraa ka baqatteeti akkasitti gorsarraa baqatanii jechuu. Bal yuriidu dhugaa dhaban ni fedha kullu mri'in cuftummaan namaatu minhum isaanirraa ka tahe an yu'taa kennamuu fedha suxufan xalayaa munashara bal'ifamtuu ka taate addunyaa keessatti jechuudha. Ummatni mushrikaa kana tokko tokkooni silaa xalayaan gartee nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isaa fi qur'aanilleen dhugaa dheettee himtu tokko tokkoon kennamuu fedha. Kallaa lakkii dubbiin akkasii miti. Bal laa yakaafuuna bar isaan hin sodaatani al-aakhira aakhiraa. Qixaaxa aakhiratti isaanittu dhufu jiru kana, ka dhufuuf taa'u kana bar isaan hin sodaatanii. Kallaa, lakkii, akkasii miti. Innahu, qur'aanni kuni, tadhkira, gorsaa. Faman shaa'a, namni fedhe, dhakara, ni gorfamaani. Wamaa yadhkuruuna, waan gorfamaniini, illaa yo tahe malee, an yashaa'a Allaahu, yo Rabbiin fedhe malee hin gorfamanii. Huwa inni ahlu taqwaa, ka isa sodaachuu haqa godhatu. Wa ahlul maghfira, ammallee namaaf araaramuu takkaa namaaf dhiifama godhuu ka haqa godhatu isuma. Subhaanaka Allaahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaghfiruka wa atuubu ilayk.